jaalalli cubbuun qabu garuu nama nama wal madaalu wajjin lidoo gaaffii jaalalaa wal gaafatanii bareedadha. Intalli kun isayyuu isheetu gaaffii gaafata abbaa kanaa jechuudha. Dhugaa baay'ee ulfaata rabbiin waan isheen gaaffii kana dhiyeessiteef isheetu beekaka. Maaliif abbaa ishii miti abbaa ishii yuun ta'u namni kun jechuudha akaakayyuu ishii yuun ta'anii. Egaa gaasheen jaaladhe gaaffii jaalalaa dhiyeessaa fi jirti. Ulfaata yeroo kana piraanki dhumallee haa ta'u dhuguma gaaffii kana gaafatti ta'u rabbi naa beeku. Ashamaa akkam jirtan fayyaa keessanii daawwattoota koo ay nagaa koo galata rabbii fayyaa keessan nagaa keessanii nageenya rabbi isiniif haa baay'atu isiniin jedha. Har'aan kana warroota kana bultiidhaaf wal gaafatan kanarraa waa dubbadha. Yaa ta'u yuume inni jaarsi idoo gaafatanii shaggaadha bareedadha. Maaliif irraa bareeda ka walma feesaa ta'u isheen ugaa gaaffii gaafattu jaalalli garuu abbuma fi irra nama qabuu danda'a. Bifan filatu akkasumallee umurii dhumarra ta'ullee umurii isaanii baay'een deemedha nama jaarsa kana baay'ee nama guddaadha. Xiqqoo shirra dumurraa fagoo ta'anii umaa rakkoon qabu. Isaan garuu baay'ee nama guddaadha abbaa shiyyuun ta'anii akaakayyuu shi jechuudha. In ulfaata isheen gaaffii jaalalaa dhiyeessaa fi jirti. Maalan godha hawaasni maallaan jedha namni maallaan jedha isa namaaf dhiphatte malee isheenii gaaffii jaalalaa isaaniif dhiyeessuudhaaf qophiirra jirti. Sodaan qabdu. Maal jettee gaaffii kana dhiyeessitiif rabbiin haa beeku dhugaa rabbi baay'ee ulfaata. Nama ishee gituun dhabdee miti. Ishiin waan jaalalli ka isaanirraa ishii qabeef jaalalli waan isaanirraa ishii qabeef malee isheen dhabdee miti nama ishee gitu garuu. Jaalalli hoggaan siniin jedhu ka jaalalli bakkuma fe'eerra nama qaba. Ta'ullee waanuma fe'ellee haa ta'u hogguma deemtu akkamitti wajjin deemte abbaa kiyya jetti moo akaakayyuu kiyya jetti moo abbaa manaa kiyya jetti in ulfaata dhugaa isheen murteessitee gaaffiidhaaf. Garuu maatii sodaattee akkasuma uummata sodaatte namni maallaan jedha akkasan sodaadhe malee ani gaaffii isaaniif dhiyeessuudhaaf qophiirran jira jechaa jirti. Yaa ta'u malee dhugaa rabbi in ulfaata waanuma fe'es ta'u nama madaalu. Umurii dhumarra xiqquma shirree warrirraa siqan umaa rakkoo qabu. Amma isaan kun maal jetteetu wajjumaan naasofti waan maal jetteetu wajjumaan karaa deemuun nafu ka maatii bira dhaquun nafu gaddiin jira gammachuun hin jira akkasuma konfidensiin qabdu garuu nama wajjiniin akka isaa wajjin akkasitti deemtu isheetti maatti fakkaachuu dhiisuu danda'a baay'izawee maaliif isheen kutattee jirti qabaqqa maaliif abbaa manaa kuti jettee murteessitee jirti waan ta'eef salfiin qabdu ta'ullee immoo inni ulfaata dhugaa abbaa manaa koo jettu ani akaakayyuu koo jettu maal jettee takka daandii deemtu rabbiin haa beeku wanta akkanaatu jira yeroo ammaa maallaqaaf jettanii dhugaan siniin jedha warri faaxeewwan maallaqaa jettanii nama singinnetti hin deemina. Nama singinnetti bultiin godhatina. Dhugaan kana siniin jedhu xiqqoo shirra doo warrirraa fagoo ta'anii homaa rakkoo qabu. Amma fakkeenyaaf wagguma 5 wagguma 6 7 akkasillee haa ta'u namni kun nama guddaa maal jetteetuma gaaffii mari'atti maal jettee mana tokko keessatti teessi wajjin hin teessi een ulfaata rabbiin haa beeku kana egaa filannoon kanuma abbaati jaalattee jirti jaarsi jumaja keessa lallaalaa jaarsi jaalatituma jira jaarsatti irra saalfatan talaa miti dhugaa jaarsi saalfachaa jiran agartanii akka nama durii sana ta'aa jira inni ka anamma faaxii ammaa kana quban qabu egaa kan xiqqoo ishinis saalfata isheeni waanuma saalfiin biran jiru jaaffii jaalalaa bichaa akka inni ishii jedhuuf bicha barbaaddi malee inni mataa anoo jechuu dadhabe omaamote qeerroo ko akkasii dhugaa baay'ee ulfaata rabbiin maaliif hojjettan jaalalli inuma jira abbuma fe'erraa nama qabuu danda'a ta'ullee miti hin ta'u waan hundaafuyyuu wallaalaa of qabu ani
uf qabu hoggaan sinin jedhu jaalalli reessimuu danda'a akkuma ta'etti uf qabudha malee inni gaafuma jaalalaa kana gaafateef jaarsi kun yookiin qabeenya qabaateef ani jaarsa kanatti hin deemu qabeenyi fi jaalalli ka garamaa gara nam tokko dhugaa rabbii baay'inaan qabeenya argataanaan inni borkii keessaa deemaa ani qabeenya kanatti nafaa abbaa du'u abbaa rabbitu beeka maaliif dulloomanii fi miti baay'izawee namnan du'u yookiin isheen kan isaaf qabeenya fannatu kan isheen dura du'uu dandeessi nam tokko qabeenya laalaa yeroo ammaa kana immoo maaliif akka ta'e hin beeku yeroo filannoodhaan yeroo kana dirqiidhaan heerumsiisan dubara duroof amma filannoodhaan miti amma immoo yeroo ammaa kana si jammar wargitan ta'e jaarsa daa'imni xiqqashoo namni dubartii waggaa 20 akkas jaarsa bututaatti heerumti maaliif akka ta'e gaaffii dhugaa rabbiin ulfaata maaliif umuriidhuma doo waliin deemanii gaariidha ishi jaarsa akkanatti kana fakkaatu maaliif filannoon yeroo ammaa fa'aa akka barbaadetti filatteet teerumti malee maatiin dirqisiisu dura fedhii isaaniitiin maatiin aan heerumsiisu suni dura barbaadde filatteet ofishiitii kabajaan oo barbaadde immoo akkuma fedhii ishiitti goote itti heerumti miti yeroo ammaa kana akkas amma akkas ta'e akkas jennaan siruma akaakilee abaabileetti heerumaa jiru ijoolleen. Egaa kanuma ulfaata dhugaa yoo gamu waan pranki ta'a malee dhugaan sinin jaa dhuguma natti fakkaatu maaliif dhuguma jaalalli ishee qabe takkas taati rabbiin haa beeku egaa ka bultiin keessatti illee maaliif qabeenya laaluun doo shaggaa miti maaliif qabeenya doo hojjette in argatti isaaf jaarsa fi qabeenya doo wal madditti laalu baatte yookiin qabeenya qabaachuu danda'a jaarsi qabeenya isheen ganaadha hojjette boru abbaa miliyeenaa isa jaarsa kana qabeenya jaarsa qabu kana caalaa fiduu dandeessi qabeenya jettanii jaarsa neerumina warri faate maaliif ogguma karaa deemtan maal jettan in ulfaata dhugaa in ulfaata maal jettan garuu oggaa bultii godhatan ishee shamarranii xiqqoo ishee abbaa manaa ofii iddoo annama caalu ta'e gaariidha ta'ullee akkanaa miti kaa isa bututu akkanaa miti annama caalu duma ta'u isa baay'ee akkasitti umuriidhaan deeme kanaa miti annama caale numa jira akkasitti umuriidhaan deeme kana doon taane wagguma xiqqoo ishee yookiin wal qixxee idoo ta'e bareedaadha akkasii